Nu gargaartee lakkisaa hin dhoogginaa jettee falmitee gadhaa jaalalaa nuuf qabdu ibsite. Gadhaa jaalalaa nuuf qabdu ibsite. Mootummaa xiyyaa akka ta'anu ka akka isaaniiti jettee gadhaa namootaa laaltee keessa heddee nu hammattee, harka mataarra nu keettee, nu eebbittee namootallee akeette, nu eebbittee namootallee akeette. Balchaan akka keetii hin jiru ka daa'imman jaalatu, adoo namni sirraa bassuu ka qabee ifitti aanfatu, daa'imman fakkeenya fudhatee ka biyya gorfatu, laphee qulqulluu isii dhaggee ka ifitti aanfatu, laphee qulqulluu isii dhaggee ka ifitti aanfatu. Mootummaata keessa ka caalu daa'imman ta'uu ibsitee, yaada namoota hedduu karaa saniin jisitee, ka gad if deebise akka ol kaafamu ibsitee, ka mootummaa oliitii ta'u ka akkanaati jettee cimsitee, ka mootummaa oliitii ta'u ka akkanaati jettee cimsite. Yaada namootaa karaa salphaan jisitee, mootummaa teetii eenyu akka ta'u ibsitee, mana kee keessaa qooda guddaa akka qabnu nu gootee, namoota hundumaa keessaa adda nu goote, namoota hundumaa keessaa adda nu goote. Galata fudhadhu, waaqi xiqqaa guddaa jaalattu, kana ka ifitti aanfattu, nama hunda caalaa ka nama mararfattu, daa'imman ka caalaa jaalattu, daa'imman teete immoo ka caalaa jaalattu. Yesus daa'imman jaalata, ameen. Baga ayyaana daa'immanitti isin ga'e. Waaqayyo isin eebbisa.